Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota OIB qaama fi qalbii ummata OIB qaama fi qalbii ummataarraa oduu qabnu isin dhageessifnaa oduu tana wajjin aan Bayaan Abduu Jaliil. Daldalaa fi akkasuma daddabarsuun harroota karaa seeraan alaatiin Itoophiyaadhaa gara Keeniyaatti taasifamuu Itoophiyaatti yaaddoo eega uume bubbuleetii jira. Dabalata oduu kana Umaraammee waan qindeeffate qaba. Beeyladoonni gariin yeroo ammaa kana waan hiriira mormii ilma namaatti bahuuf deemanii fakkaatti. Beeyladoonni mana keessaa harreen hedduu tajaajila garaagaraa ilma namaa gargaaruuf waan baay'ee hojjetu. Hanga lafaatii itiisan ilmi namaa galata isii hin beeku. Inumaa daldala garaagaraaf qalanii nyaachuuf ilmi namaa harreetti roorrisaa jira. Kanumaan wal qabatee daldalli seeraan alaa harroota Itoophiyaa keessatti yaaddoo uumeeti jira. Daldallii fi daddabarsuun harroota karaa seeraan alaatiin Itoophiyaadhaa gara Keeniyaatti taasifamu Itoophiyaatti yaaddoo erga uumee bubbuleeti jira. Lakkoofsi harroota bifa kanaan ba'anii Keeniyaatti qalaman heddummina harroota biyyattii miidhuun dabalataan rakkoo hawaasa diinagdee uumuus cimaa ta'uutu himamaa jira. Keeniyaan baatiiwwan muraasa dura qalamuu harroota dhorkitee turtus guyyaa muraasa as immoo dhorka jechuun murteessitee turte. Eegana hayyamuun isee Itoophiyaatti yaaddoo cimaa uumeeti jira. Itoophiyaan harroota miliyoona 9 tilmaamaman qabaachuun guutuu addunyaarraa sadarkaa takkaffaa irratti akka argamtu beekameeti jira. Itoophiyaatti dhaabbata Sabbirook jedhamu kunuunsa harrootaa irratti hojjetu kan hoogganan obbo Dastaa Araggaadhaati. Godina Harargee Bahaa Aanaa Jaarsoo Teelee magaalaa Ejersa Gooroo keessatti Itiyoo Teelekoom maamiltoota isaaniitiif tajaajila hedduu kennuuf akka karoora qabu himeeti jira. Nasri Abdulqaadir waan qindeeffate qaba. Jira dhaabbata koominikeeshinii magaalaa Aanaa Jaarsoo waxabajjii 19 bara 2020 godina Harargee Bahaa Aanaa Jaarsootti Teeleen magaalaa Ejersa Gooroo keessatti Itiyoo Teelekoom maamiltoota isaatiif tajaajiloota kennuu eegaleeti jira. Godina Harargee Lixaa Aanaa Shanan Dhuugoo ganda Cooma Jaamu keessatti humnoonni addaa poolisii Oromiyaa hawaasa magaalattii irraa miidhaa geessisuun gabaafameeti jira. Hamza Muhammad bal'ina oduu tana akka ta'an simbiraan gaam. Godina Harargee Lixaa Aanaa Shanan Dhuugoo ganda Cooma Jaamu keessatti humnoonni addaa poolisii Oromiyaa hawaasa magaalattii irratti miidhaa geessisuun gabaafame. Gochi suukkanneessaan humnoota addaatiin jiraattota Aanaa Shanan Dhuugoo irra gahaa jiru kun kan bubbuleedha. Taateen guyyaa kaleessaa Aanaa Shanan Dhuugoo ganda Coomaa keessatti humnoota addaatiin jiraattota irratti raawwatame namoota 3 dhawamanii miidhaa irra gahee jira. Namoonni miidhaman kanneen Mikaa'el Aliyyi Mahmad Bakrii Ibsaa Miyyee yeroo ta'an osoo mana yaalaa deemuu qabanii mana hidhaatti darbamuun jiraattota aanichaa akka malee aarseeti jira. Dhimma kana irratti xiinxalaan siyaasaa fi miseensa KFO kan ta'e Juwaar Muhammad fuula FB isaanii irratti bulchiinsi masalaa bakkuma duritti deebi'ee fakkaata. Madaan ummataa kan amma dura madeessatanuu hin qorre dhiisaa jechuudhaan barreesse. Gochaalee bifa kanaan kutaalee Oromiyaa hunda keessatti cimee itti fufee jira. Egaan daawwattoota keenya egaa kabajamoo fi jaallatamoo kan amma isin biraan geenye oduulee haga takkaa kan biyya keessaatii gara biyya alaatti yeroo achi tarkaanfannu magaalaa USA damee poolisii diiguun kan uummataaf gaachana jettee akka haaraattis ijaarteeti jirti. Leensaa Mahammad dabalata oduu kana akka ta'an isin biraan geessi. Magaalaa USA damee poolisii diiguun kan uummataaf gaachana jettee akka haaraatti ijaarteeti jirti. Caamsaa 25 bara 2020 eega namni gurraachi George Floyd jedhamu Ameerikaa keessatti poolisii adii biyyattiitiin haala suukanneessa ajjeefame as jiramoonni gurguddaan Ameerikaa fi addunyaa irratti argamaniiti jiran. Hiriirri mormitootaan hangafee hanga siidaa gameeyyii uummata adii jallisan dhukkee irraa kaasuun daaraa godhuun bira kutanii hanga caasaa poolisii jijjiiruutti tarkaanfataniiti jirani. Ameerikaa keessatti bakki ajjeechaan gurbaa gurraacha George Floyd itti guraaruun waywaachisuun gocha hamaa irratti raawwatan Minisootaa keessa gaafii caasaa poolisii duraan ture jijjiiruu eegaleeti jira. Minisootaa gaafiin kun sirrii ta'uun qeebaluun hojiirra oolchuuf waadaa seeneeti jira. Dameen dubbii poolisii haaraya muuduun caasaa biraa hundeessuun kan akka guutuu Ameerikaatti akka ta'uu qabu pirezidaantiin Doonaald Tiraamp irratti waliif galeeti jira. Ameerikaa naannawaa Keemeel Niiwu Jeersii keessatti riifoormii damee poolisii hojiirra ooleeti jira. Hiriirri mormii jibba shanyummaa gurraachota irratti xiyyeeffatu akka bakka biraatti Raashiyaa keessatti hin taasifamne jedhan miidiyoonni garaagaraa kanneen akka BBC fi miidiyoonni gurguddaan addunyaa wal duraa duubaan wal jalaa fuudhuudhaan waa'ee kanarratti haasawaa jiran. Faamii Mahammad waan qindeeffate qaba.
hiriirri mormii jibbaa sanyummaa gurraachota irratti xiyyeeffatu akka bakka biraatti Raashiyaa keessatti hin taasifne dhorkamee jira. Raashiyaa keessatti namoonni sanyii adda addaa kumaatamaan lakkaa'aman akka jiran beekamaadha. Namoota achitti dhalatanii sanyii wal keessaa laaqii qabanii fi namoota Afrikaa fi biyyoota galaana Kaaribiyaan irraa garas hojiidhaaf yookiin barnootaaf deeman hedduutu jira. Roy Imbong dhalataa Koongoo ganna 20 takka waggaa ta'u yuunivarsiitii naannoo Biraayankisitti ikoonomiksii barata. Roy taaksii fayyadamuu barbaadee turuus konkolaachisaan garuu tajaajila isaa kennuu hin barbaanne. Konkolaachisaanis namni fe'uunatti nama fe'uunatti hin tolu taanaan tajaajila kennuu fi konkolaataan kiyya jeen. Boodarra dhaabbanni tajaajila taaksii kennu Royin dhiifama gaafateeti jira. Konkolaachisaan sanis guyyuma san hojiirraa akka dhorkamee gabaafameeti jira. Gabaasni kan BBC'ti. Tarigaa daawwattoota keenya gaa kabajamoo fi jaalatamuu OIB qaamaa fi qalbii uummatarraa oduun har'aaf qabnu kana ture yeroo biraa oduu biraatiin hamma walitti dhufnutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.